Video kun namota bilbiliki ya najala talafa mudanda yokin basasa mudanda osonanin bekin namoni biro bilbiliki ya talafani na hordofu danda jetani yadoftani formata isinifta kabajamo hordoftota video kenya baganaga an gara video kenya ti duftan erga kopi wana kana isinif desu disne tenno bubule jira amamo hala ho ata yendebine jira Baga nagaan debitan isin injenna, baga nagaan debiti bersisa afan oromo onkana press. Tole boshimi mana tille baga nagaan u debiti ka giddu kana tikko adda kunnira, wanta kana di esu riyal kam nija chuda. Okay. Ega haram mo wan aja baga kawan nija nijira, malif yero ba iye bilbila kenyi enyu akata la fejir enyu sagale kenyi akka warabu enyu duba ta e, bilbila kenyi akka tuwa tu beku na wudan deny. Yes. Teknologi mbayi baba la tira wanta e. Ega wanti ara kawan nira ufne kunni mo mal kora aja chuda, enyu bilbila kenyi tala fejir ayo ta e, osonu beki sagale kenyi enyu warabu ta e ayo ta e, osonu beki namni video duba ta e bilbila kenyi ara warabu ayo ta e. Yes. Application kuni mo nuti hima je chura. Application ikana yero toko bilbila sani rater gafa fiatani board namni fede yuyo isan tsara fudaf iyale yokin bilbila sani basa sudaf iyale application ichi eru kenaf je chura bilbila kenam dage fecha jira jada anje chura. Kanafu hordof ton kenya application ikana bilbila ke sani ra labu hin kabdani sinin jenna application ikana download guda chuf. Esa tergatu. Ega link isa asuma kara YouTube ni dalam kara agar jalla description argatu akasuma kara Facebook ni dalam mo chura gubba video kara argatu chura. Ega namoni video kana kara YouTube ti lala jitan description itu kayo kin mata dure video kana jalla tergamu tu kati achi kesa ti link i application ich. Download itu ingat atau ni argatu application kita download gurat dah. War Facebook kita tilala jiran mu astu ka download gurat dah kan jero video kan awal jenis ni matam famejera. Ega kana wal kabate order be application ni track view akka fakkenyet fur anne bersin ni toreje chura malif application ni silkina mat ala fu ndan desa akka basu ni begnet video sa wrawu ndan desa sa galisa dagge fa chura desa wan bayi thai su ndan desa ega wan tota akka si kana anti okin fa halla sa kan tan application akka kun moje chura osonu bekin bibe ken nem yo track view ni ala fe jira tete application kun nutti maje chura Okay, by the side, Armandura application ni bilbila nama tin talaftani sagalesa daggefa chudan desa fagenya rati sani video dan isa lalu tin dan desa isim bersisne namoni walakka miliona taan video sana lalani Facebook ni mo video kun nama talafu fo jata meja enu jala delete gore ejra nuti mo yu debisne video san karabirati mat sani amas video sun Peji kenya jala tiargama YouTube kenya ras nijra namun hilalin tak atilala Video san yero isinit agar sisu namon ni application ota san fakatan bilbile kesan rata fi ani aka isin himbasas ni bek tani aka ra of egg danif kan ho jane chula. Yero amma kan ammo Facebook in namota be bek kamo hedu hatama jira. Isa fi mo formatak amna aka mita ka Facebook in password di safu datam email in safu datam Facebook ich afsani senun danda am yero yote video kope isine isin brankan genyo ta a jechura kope in Kenya. Kanata link itu tani download gula curan application itu hal itu firman sa ini seni tegar sisa tani seni tegar sisa tarikun hal agar ini seni tegar sisa hal itu firman sa bayi serpana kerumah kopi kenyati senda persena wan ya fajit tuh jelas temo ega orang tuh kenya application kun size sa bayi tikora mik gawat tikora nami kami juga beli belas harrak abah cum bayi gara ero bayi fakenya nami tuh beli beli ken ayo si ken application tuh gara gara ibawal tan tuh jelas kan sagali nama waraman ya cuma oksarani kara warabani email nama ergan tuh jelas wan tuh tak kasih hampir sudah sal pemati application gue tik kesu an tate beli belas kesana tuh bufat dato jero hun dumayu beli belas kesana kabata safety kesa yo kes security kesan cim sat dasi ninja naja cuma garuma video ega baru ntar sampai Kabajam tu tu dokter tak kenyang aku madura sini injen aja cura aku cara usah sini bikin namni bila kesan tala fira yo ta yakin dua batai usah sini bikin segala kesan fura ta yo ta yakin mau video wara ba yo ta e aku mit ada apa fajuran desan kanjuru aplikasi ni ada sini bas isi tagar sini aja cura ega aplikasi ni kan link ini sini kenyura bu fajuran desu ega namu ni kara YouTube or dokter description ra link sani arga tu aku sama semua kara Facebook namu nur dokter gubba video rani arga tu cura stoka bu sa kanjuru link ini jira isat Untuk tani application bufat yang tifaya demo kabur jatuh application ini ku size sih bayar tikora application namni kami ju mobile sah raka baju kabur jatuh amalif teknologi bayar bela tera application ini ku mata malah kadang tu jatuh soalun bikin segala kenyawa bukan dandan video kenyawa bukan dandan
kanaafu wantoota akkasiirra of eeguudhaaf jechuudha application kana silkii keessanirra qabaadha asin jechuun barbaada. Egaa applicationiin kun asirratti akkuma argitan wire tap detection jedhamti. Egaa application kun ishee kana fakkaatti egaa ishee kana buufattanii itti fayyadamtu jechuudha. Egaa application kun akka itti hojjetu baay'ee salphaadha. Egaa jalqabarratti itti fayyadamuudhaaf ni banna. Erga banne kun akka kanatti iskiriinii diimaa wajjin nuufidha jechuudha yoo applicationiin kun banameera hin taane jechuudha. Egaa erga asitti iskiriin diimaa kana gaditti kennu asitti enable kan jettu hin jirti jechuudha. Seetingii gubbaa ishee kan enable goona amma gara giriinitti yookiin immoo gara halluu magariisatti jijjiirameera. Gubbaa irraa notifikeeshinii nuu dhufeera kennu akka kanatti. Egaa amma already enable goonira jechuudha akka inni hojjetu taasisneera. Farzar seetingii isaa keessa seennee kennu asitti wanta barbaannu kamiyyuu banuu dandeenya. Applikeeshinii kun waan baay'ee hojjetu fakkeenya bilbila dhoksaadhaan gara bilbila keenyaa seenan dhoksaadhaan osoo nuun beekin namni fageenya irra taa'ee karaa applikeeshinii bilbila keenya irratti yoo bilbilee hojii akkasileen hojjeta. Applikeeshinii kun garuu ammaaf kan isin agarsiisu barbaade detect call records kan jettu kan jechuudha. Isheen kun banaa ta'uu qabdi yeroo hundumaa jechuudha. Ishee kana banna jechuudha. Namoonni faankishinii yookiin faayidaa biraa barbaadan gar jallaa kennuu liinkii yookiin immoo kan irratti bantan baay'eetu jira waan ta'eef seetingii barbaadan dubbisattanii akka isin barbaachisutti fayyadamuu dandeessu. Egaa garuu call detect keessan adda baasuudha yookiin namni bilbila keessan irratti record gochaa jira yoo ta'e adda baafachuudhaaf ishee detect call records kana yeroo hundumaa banuu qabdan jechuudha. Orradii amma baneera karaa notifikeeshinii gubbaa kanarraa hin jirana. Egaa jira. Applikeeshiniin kuni fakkeenyaaf akka carraa mee duuba bilbila koo irratti riikardiin godha yoon ta'e kennu akka kanatti natti hima. Fakkeenya mee applikeeshinii riikardii godhu dhoksaatti banee nan laala jechuudha. Applikeeshinii wayii baneera riikardii gochaa jira applikeeshinii kun dhoksaa irratti. Egaa aappiin kun amma maal godhaa detect jedheetoo jechuudha. Namni bilbila kee fayyadamaa jira kan jedhu naaf fida jechuudha. Detectionii warning jedhee fida jechuudha. Akkuma amma argitan reef argitanii jirtu egaa ammallee ni fida. Egaa zoom godhee isinitti agarsiisa jechuudha. Screen shootii isaa namoonni barreeffamni asitti mul'anne. Egaa akka kanatti applikeeshiniin kun haaluma salphaadhaani akka namni duuba taa'ee bilbila keessan riikardingoon yookiin iskiriinii keessan riikardingoon sagalee keessan hin dhaggeeffanne adda isinii baasa jechuudha. Egaa applikeeshiniin akka tiraakii fi yeroo darbe barsiisni duuba taa'ee namni bilbila keessan isin to'achuu danda'a. Akka isin to'an immoo applikeeshiniin adda isinii baasa waan ta'eef namni kamiyyuu applikeeshiniin bilbila keessan irraa qabaatanii seekuuritii keessan eeguu qabdu jechuudha. Egaa kanarraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Yeroo biraatti immoo barumsa biraatiin immoo deemuutti tuttii gaarii qabaadha.